Taliimii argatu, haajaa da'waa argatu. Haqiiqatti bulchiinsa haaraa dhufe kanarra jirullee nutti ulfaattu. Wanni martillee qaaloftu. Raahaan raahaa olii kan nu arganne raahaa diiniiti. Hin beelofnaa, hin sabbarraa, hin dheebonnaa, hin sabbarraa, homaa miti. Raahaan raahaa caaluun aanjaa diinii argatu. Aanjaa diinii warri argate maal taha? Warra taa'eetumaan mala oofu Rabbi maal jedha? Alladiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilma'ruufi wa nahuu anil munkari walillaahi caaqibatul umuur. Alladiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaa. Warri aanjaa isaan goonee abbaa biyyee hiree abbaa biyyaatiif abbaa biyyallee yoo isaan goone, abbaa tarallee yoo isaan goone, akkuma jedhan san nuti hooggansa siyaasatii fi hooggansa diiniitillee abbaa taraati. Akkasuma akkasii miti. Majlisnillee abbaa keenya nu hooggana, nama nu jaalatu nu hooggana, aqiidaa sahaabaa Nabi Muhammadiin hoogganamaa jirra. Siyaasalleen siyaasaa nama nu beeknuti. Aanjan kuni haqiiqatti aanjaa shukrii barbaachisu. Galmi itti wal geenye kuni galma duraan ebaluunfaa haa hiinu. Ebaluunfaa haa hiinu. Namni wayii bulchiinsuma Asallaa keessaa nama bakka guddaa jiru maqaa yoo dha'e hin beektanii. Namni lama amaamaa uffattee gattarraan sheekoleen kunoo jara tuyaate jedhanii nu tokkomanii jedhe. Warra amaan bakka kana taa'uun kuni, bakka kana taa'uun kuni kafaltii fi wareegama. Ni'imaan kun shukriin tura. Shukrii jechaan qullaa alhamdulillaahi miti. Shukrii jechaan ashukru bilqalbi, ashukru billisaani, ashukru biljawaarihi wal arkaan. Shukriin qalbiin itti yaadu, itti amanu, fakkeessuni gara ni'imaan amma keessa jiru tuni qadlaa taladda. Shukrii jechaan alladiina in makkannaahum fil ardi aqaamu salaa. Warra yoo abbaa biyyaa isaan goone masjida babal'isan. Warra yoo abbaa biyyaa isaan goone madarasaa babal'isan. Warra yoo abbaa biyyaa isaan goone mana qur'aanaa babal'isan. Warra yoo abbaan isaan goone wa amaruu bilma'ruufi wa nahuu anil munkar. Herreegami huji fayyadamaa jirra. Ni'imaa Rabbi nurra kaa'e kuni hin turtu. Wanni'imatu, ni'imaan laa taduumu illaa bishukri. Ni'imaan shukrii malee hin turtu. Shukrii jechaan qalbiin, hujiin socho'uuni ni'imaa kana Rabbi Abi Bakri radiyallahu anhu ardaa qani suuran اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قني آيات تنتبوت هم بوي، namni marti hin gammade, diiniin guutame jedhee. Abii Bakri hin booye. Maa booda jennaan, waan guutame booda irrutu shakkamaa jedhe. Guutuu jirra, diiniin guutuu jirra, nagahaan guutuu jirra. Wanni umrii dheeraa nurra tursu shukrii Rabbiiti. Akka addaatitti akka gamtaatitti illee shukrii Rabbii baay'isuun kheyriitti bobba'u, daawatti bobba'u, kheyrii dalagu, of ijaaru. Kana yoo jedhu, ka lammaffaa jama'aan muslima torban, jamaa torban diidaa nu bira jiraniifi miti. Jama'oota yookaan jam'iyyoota, dhaabbata NGOota warra da'awaa goonee sosochoona biyya keessanii biyya keenya keessa jiranirraa umrii gabaabaa kanatti jamaa akkanaan argine. Sababaan sababaa lama. Tokko, waan barnootatti xiyyeeffataniif. Xiyyeeffannaan guddinni ulfinni barnoota hin utubamin guddina foorjiidii, ulfinna foorjiidii, qabeenya foorjiidii. Wanni tokko nahnu ummatu iqra, ummatun laa taqra, ummatun laa tarqa. أسباب الحضارة والتمدن والتطور والتقدم التعليم. نحن أمة اقرأ. Nabi Muhammad irratti aayaanni awwala buufamte tawhiida dura, salaata dura, zakaa. Dubbisiidha. Iqra, dubbisi. Nuti immoo odomaan dubbisin salaataa jirra, ibaadan keenya akkam taati? Odomaan dubbisin soomaa jirra, ibaadan teenya akkam taati? Odomaan dubbisin hajjaa jirra, ibaadan teenya akkam taati? Odomaan dubbis. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Ammallee suuraa biroo keessa, Suuratal Qalamiin keessatti ittiin kakate. Nuun wal qalami wamaa yasxuruun nahnu ummatu iqra. Barumsi asiin jalqabna. Waytii biyyi barnoota hin beeyne jaarraa 14 duratti ummanni Islaamaa barnootan aayaan Qur'aana buute ergaadha. Kanaaf jecha barnoota dhabne. Yeroo hedduu imaamman masjida keessa waggaa 40 ta'an Faatihaa nama tokko barsiisanii hin himan. Illaa man rahima Allah. Ani imaama kana keessa, masjida kana keessa waggaa 20 san jecha anuu faatu namni qanii imaama godhan Faatihaa hin beekne akkasumatti odumaan tolfanne. Takkaa imaamummaa itti kennan uf xawwaruun, uf jijjiiruun, uf fooyyessuun, uf gara biroo uf ceesisuun, sadarkaa imaamatirraa sadarkaa khutbaa, sadarkaa khutbaatirraa sadarkaa fatwaa uf ceesisutu jira. Uf jijjiiru jira, uf fooyyessu jira, hojii ofii, barnoota ofii fooyyessu jira. Imaama filanii imaama goonan achuma irratti haga du'u eeggata malee wanni inni sodaatu awwala aakira imaamni kun bitee qofa. Awaamir wannaahi kore. Wanni inni sodaatu Rabbiif Rasuulallee sodaatu kore. Sa'ati jala iqaami jettee iqaaman, suuraa jala salaat jetteen salaata. Sababallee luqmat al-aysh. Guddinna imaamni mee jarri kuni namoota hedduu Faatihaa barsiisan. Yookaan nama 10,000 ol ta'an jedhee yaada, herreega harkaan qabu malee, namoota adda addaa Faatihaa barsiisan. Kitaabni nu barreessine Mahwa Ummiyyati silsila raqmu waahid. Doofummaa haquu lakkoofsa 1. Doofummaa haquu lakkoofsa 1 keessatti wanni barreessine aqiidaa keessatti barreessine gabaabsine, shuruuta salaata, arkaana salaata, mubtilaata salaata keessatti barreessine, xahaaraa guutuu keessatti barreessine. Sun fixamee Mahwal Ummiyyaa raqmu ithneen, doofummaa haquu lakkoofsa lammaffaa jecha soomaa, zakaa, hajjii keessatti barreessine. Namoonni hedduun kitaaba kana akka information argadhutti namoota 20,000 oltu qaraanii information qaba. Mee imaama kamtu, jam'iyyaa kamtu, ahlal khayrii kamtu ummata keenya ka itti tollee waggaa 40 Faatihaa malee salaatu, ka waggaa 40 janaaban salaatu, eenyu, sheeka kamtu baadiyyaa lagaa fi baddaa deemee barsiise? Jara kana Rabbi waajibuma ardal mahsharitti nurraa buusuu jara kana Rabbi nu erge. Yoo isaan akkanatti deeman wajjin deemu, yoo isaan dogongoran irraa deebina. In ahsantum ahsantum. Nama shari'aa Islaamaa keessa yoo waa inni waa ijaaree waa tolche tolchite jedhaniin, waa balleessu balleessite jedhaniin. Kanaaf jecha tokko kana barnoota irratti xiyyeeffatan, aqiidaa Islaamaa. Ka lammaffaa qaama silaa namni isaan hin laalle irratti xiyyeeffatan, qaama ijoollee, qaama dubartii, hojjeta mootummaa. Ka sadaffaa ummata sheekota ofin qabanii. Amma namni gariin yoo kitaaba toroggome dubbise muftii usseya. Kitaaba Arabiffarraa Amaariffaan toroggoman, ka Oromoffaan toroggoman, Ingiliffaan toroggoman muftii obseeha. Namni gariin nama barannee obseeha, ulamaa'aaf bakkan kennu, mashaayikaaf bakkan kennu, tullaaba ilmiitiif bakkan kennu. Maali? Afaan Ingiliffaa haasahuun akka waan ilmii isaa kenniteeti. Yeroo duraanii waytii biyyi biyya jiru Ayirooppaa fi Ameerikaan namni tokko musaqqafa, nama waa beeku jecha, yoo ofunuu beeke afaan Arabiffaa haasaya. Waggaa 700 duratti afaan amma teknooloojiin kun marti afaan Arabaatirraa achi deebi'e. Kanaaf jecha jabeeffamuu qaba, itti fufamuu qaba. Hanqinni keenya nuti ummata keenya niyyama itti tolle bira jirra. Yeroo wayii fakkeenyi nara ga'e tokko jira kan yeroo hedduu kaasu. Biyyuma Arsii kanatti Ramadaana waggaa sadaffaa moo afraffaa kana magaalama Oromiyaa Arsii tana keessaa takka taraawii dhaqee salaate. Ishaa'ii fi taraawii jidduu nasihaa godhe. Akkaataa itti janaabaa dhiqatan dubbate. Ajiib! San jecha sheekoleen maan teenna yoo janaabaa nama barsiifnu, yoo xahaaraa nama barsiifnu, sheekota ammayyaayin warra haga ammaa bara amma sheekoleen gariin warri ammayyoofne hordoftoota nama dhibba haganaa kum haganaa qabna jedhu waan xahaaraa dubbatuu hin saalfata. Waan janaabaa dhiqatuu hin saalfata. Waan sun maaliif inni ummanni keenya kana bira tare jira. Warra ammayyaa'in jira. Yoo xahaaraan dubbatin salaanni jira. Ma'anan kanaa salaatuun ammayyaa'u miti, soomuun ammayyaa'u miti, sadaqatuun ammayyaa'u miti, hajjiin ammayyaa'u jechaa of keessaa qaba. Ummanni keenya niyyaa itti tolla malee Faatihaan beeku waggaa 30 40 jaarsi kun ol ka'ee anaa akka itti janaabaa dhiqatan dubbatu taraawiyaa ishaayii booda jidduu taraawiyaa ishaayii sheeka karaa gabaabaa an akkan gara gara masjidni kiblaan akkanaani akkana dhaabadha inni saffaa awwalaan achirra mirga sanii nama tokkoffaa jira achirraan sheeka karaa gabaabaa kun nama dhibaa namaan himtuu naan jedhe. Ayyee akkam hima? Anillee istinjaa baya, haati manaa tiyyallee istinjaa baati, kalaas dhiqatuuf xaaruun hin jiru, bishaan dhabeen hin jiru, qorreen hin jiru, haaluma kanaan umrii keenya kanumaan jirra akkasi nama himaa naan jedhe. Karaarra ga'ee haa himu. Eegas sharhii seenee fiddi. Galee masjida Nasriititti masjida wayiitti kan arge jedhee dubbadhe. Wanni seenaa na keessaa hin baane natti uumee gale. Namni wayii araarsaa jennaan warri masjida Nasriin beekaa nama gaariidha. Sheeka naan jenne. Namtichi sun xahaaraa qabaa hin qabu. Wayitti masaa isin wajjin salaata immoo gabbayii dhiqadhu jettee immoo akkasuma najisaa duuka salaachiftan naan jenne. Hawwaa kana yaade gizeessa wanni seenaa natti kanaafi namni keenya Faatiyaa hin beeku. Keessattuu manguddoonni odoo amma bunni dhufe shaayiin dhufte manguddootan jalqaban. Yoo jaraan hin jalqabiin bala bu'a. Jalqabamumaa ni qaba. Sari'aman akkas jira. Yoo mee nama Faatihaa nuu qara'u jedhan haga saalfatan haga dajjirraan jiruun beeytan manguddoota mangudditti. Odoo waan qaraatii arkaan Islaamaa Faatihaa jalqabne dayba irraan jiga gara ijoollee ilaalan kanaaf jecha xiyyeeffannaan itti fufuu qaba, barnoonni itti fufuu qaba. Tokkummaan ijaarmanni qarooma, ijaarma'uun misooma, ijaarma'uun tokkummaa, ijaarma'uun guddinna, ijaarma'uun ulfinna, ijaarma'uun injifanna. Falaa tanaaza'uu fatafshaluu wa tadhhaba riihukum. Aslan aayaanni guddoon fi tanziim al-ijtimaa'i qawluhu ta'aalaa yaa ayyuhan naasu إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Rabbi ijaarmaa maan nu barbaachisa? Abbaa tokko irraa uumamne, haadha tokko, maatii tokko duraanuu. Albashar qaamni kun maatii tokko. Kaniif jecha barnootatti haa cimnu. Mirga gaafatuuf, mirga jireenyaa, mirga amantaa, mirga sabaa, mirga hawaasummaa, mirga homa maraa gaafatu wanni kanaan deeggaramu barnoota. Ummanni jijjiirama haqiiqaa jechaan jijjiirama bu'uura ka bakka ga'u jechaan ummata baratu. Barnoota diinii hangafa ta'e. Barnoota diinii haga irra waajibaatu jira. Arkaan Islaamaa shanan baratuun qaqqabanii, arkaan iimaanaa jahan baratuun, arkaan ihsaanaa jaran baatu san baratti namni yoo waa dalage dhimma dalagaa isaatti wal qabsiisee baratuun waajiba. Ibaadan malaan hin deemtu yeroon dheeratee jira. Dhaamsi dhumaa bootan nu hanqate hin gammanne akkanatti dhiiraaf dubartii wal keessa teessisuun haraam. Khayrii diigaa khayriin ijaaru. Nabi Muhammad ikhtilaaxa irraa hin dhooggan. Yoo ta'ellee dhiirti akkana ol laaftee dubartiin duuban taa'u yookaan alal godhuu malee ammaa achi akkana dhiiraa dubartiin kun warra nashaaxati. Warra hamilee warra maaliti malee diini miti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin dhoogganii yookaan addaraayni isin hin gahu yookaan waan namni hagana baay'atu seene akkana gootanii amala keessanillee miti akkana godhuun. Ramadaana barakaa. Ka guddinna, ka injifannaa nu haa ta'u. Galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام.